بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أمة إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بك جرتنيتي بك رجيتنيتي بك نجرتنيتي بوليانكيا وانت قرانا نياتي تقوني جيتش قبابا دان إرقادة برسوم بربادة ميديان نور الهدى جاء مكوني NuuralHudaa soora qalbii muslimaa yookaan mu'minaa jedhanii kan kaahan kuni namni hin beekne barachuudhaaf kan beeku hubachuudhaaf qabeenyi kun qabeenya dirijjitii tokko osoo hin taane qabeenya dhuunfaa tokko osoo hin taane qabeenya muslima kullii tahuu akka hubattan amaanaa dhaamuun barbaada. Akkana yoon jedhu ijjiteen gurri kenna kan waliin itti baran kan waliin itti wal agarru ka ammoo sagalee walii ittiin dhageessifnu ka ulamaa'ii kenna ka duraan ukkaamamee awwaalamee dhalate moon dhalanne isaa hin beekne ittiin barannu ka ilmiin alatti dur nu umrii itti finnee itti beelofne itti dheebonne itti daarree itti cittoofne deemnee baranne mana keenna tiraasitti akkasi ciqilfanne dirqiidhan gurra nu seentu karaa miidiyaa muslimtootaa kanaan. Keessattu muslimni Oromoo ka afaan kana dubbatu kalis akkam turte arras akkam jirta wallahi rabbi ufsihaa beysisu miidiyaa kana hundi kennoo itti walii galle tokkocha kanaa miti NuuralHudaa miti hamiltanii miti miidiyaa islaamaa kan jedhu kanneeni miti kan biraatillee qabeenya kenna jenne kunuunsun dirqama keenya carraa arganne kana ar'aan tana kunuunsuu dhabnee dhiifne taanaan nadaaman duniyaa aakhiraatti nu dhaqqabdu guddoodha. Kanaaf namuu mataa ufiitiif jecha miidiyaadhaan islaamaa kana keessattuu ka qoonqa keessanii mana keessanitti gurra keessanitti galu kana ani hin beeku wayi namnummaan waa kennuu dhiisi namnummaan ergaa dabarsuuyyuu waanaa haa kennanii kajeelinaana fakkaate nama kenna keessa acuudu billaahi min ashaitaani irrajiim rabbi sodaadha. Ani yoo akkana jedhu ufis bakka bu'ee islaama asuma gabaabse islaama oromiyaa atis bakka bu'ee amaanaanarra jiru dabarsuun barbaada. Namni rabbitti amantan miidiyaadhaan kanaan waliin akka dhaabattan ergaa koo dabarsuun barbaada. Miidiyaa kana akka kunuunsitan akka gargaartan akkaawuntii banatanii jiru kadhattuu miti jarri kun. Yoo dhaaban eessaa fuudhuu hedda hin ulfaata. Namni rabbi sodaatti miidiyaa kanaan waliin akka dhaabattu ergaa koo dabarsuun barbaada. Humna qabduun xinnaa guddaa osoo hin jenne waliin akka dhaabattan deeggarsa akka gootan waan qabdan akka itti dabarfattan miseensa isaanii akka taatan dhaamuun barbaada. Wassalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.